harri guyyaa United States keessatti seenan guddaan itti hojjetame. While I may be the first woman in this office, I will. Waajjira kanaaf filatamuu kiyyaan dubartii duraa ta'uun mala. Garuu an dhumaati miti. I will not be the last. Dubartiin umriin waggaa 56 Kamala Harris hiddi dhaloota ishii gurraacha fi hindiidha. Yeroo duraatii dubartii pireezidaantii itti aantuu taatee filatamte ta'uu ishiitiin Joe Biden fi deeggartoota ishii galateeffatte. Barbara Perry University Virginia irraa filamuu Kamala kana akkanatti ibsan. We've had women in the Supreme Court. We have Nancy Pelosi as the Speaker of the House. Mana murtii muummichaa keessaa dubartoota qaba. Nancy Pelosi Koongireesii keessatti afyaa'ii mana maree taatee hojjetti. Damee hooggansa gama kanaatiin garuu kun yeroo duraatiif. Pireezidaantummaaf ta'uu baatullee dubartiin sanyii gurraachaa maatii biyya biraarraa jireenya fooyya'aa barbaaduudhaaf gara United States godaanirraa dhalatte sadarkaa kanaan gahuun waan guddaadha jechuudha. Haati Kamaalaa biyya Hindiirraa, abbaan immoo Jamaayikaarraa. Lachuu barumsaaf gara United States dhufan. Kamaalaan dhalattee guddatte magaala Oakland kutaa Kaalifoorniyaatti. She's broken so many glass ceilings for so many women. Dubartoota hedduudhaaf gufuu baay'ee karaarraa kaasteefitti. Kamaalaan yuunivarsiitii gurraachotaa qofa Washington DC jiru Howard University irraa erga eebbifamtee booda bara 2004 magaala San Franciscotti haadha alangaa ta'uudhaan filamte. Aangoo saniifillee dubartii duraa turte. Achi immoo bara 2010 haadha alangaa muummittii Kaalifoorniyaa taatee tajaajilte. Karaa biraatiin bona darbe kana mormiin mirga lammiiwwan gurraachotaatiif falmuudhaaf United States keessatti bahamaa ture. Namoonni tokko hojii Kamaalaan yeroo haadha alangaa turte hojjette kaasanii ishii qeeqa turan. Murtii du'aa laalchisee ilaalchi qabdu walfaalleessaadha. Akkasumas poolisoota qajeelfama cabsan adabuu irratti dadhabbina agarsiistetti jechuudhaan. Kamaalaadhaaf seenaa galmeessuun haaraa miti. Kaalifoorniyaa irraa seenaatarummaadhaan filamuudhaan seenaa biraa galmeessiteetti. It's important that people see people in power that look like themselves. Namoonni warra isaan fakkaatu aangoo irratti arguun isaaniif baay'ee barbaachisaadha. Abbaan warraa Kamaalaa Doug Emhoff jedhaman. Kamaalaan waa'ee ijoollee isaa an haadha biddeena taatuuf akkasumas ijoollee obboleettii ishii an adaada taatuuf haasa'uu jaalatti. Egaan akka itti aantu pireezidaantitti yeroo barbaachisetti pireezidaantii bakka buutee hojjechuun hojii bu'uuraa Kamaalaa eeggatu ta'us seenaa addaa galmeessaa jirtu kana gama kaaniin illee itti fayyadamuu maltii jedhu xiinxaltoonni. I think she'll travel around the United States as well to show that symbolism of what she's doing. Addunyaa irratti dubartii biyya ofii United States bakka buutu. Kanarratti garuu asuma United States keessatti illee kutaawwan irra deemuudhaan fakkeenyummaa hojii ishii agarsiistii jedheen yaadaa jedhan. Barbara Perry University Virginia irraa. Masaraa mootummaa United States White House keessatti hojii dhimma addunyaa guddaa kana qabachuun Kamaalaa qehee akaakileef abaabilee ishii biyya Hindii keessa jirutti illee gammachuudhaan kabajamaa jira.